Jaallattii guyyaa kolfaa irra dalatte ta'e wanta gaarii hin deemne maagaluu didela. Manuma kanatti manichatu guyyaa kolfaa uumame akka ani hin beeku. Gammachuun gaarii. Maaliin Macaafa waanuma qulqulluun isaaf yeroo hundumaa gammadaadha. Gammachuu keessa macaafa qulqulluu wajjin haa ta'u malee. Wayyaa maashinii keessatti Sagalicha gogee wajjin galaaneen fajajjeetee si ani hojii hin qabuun see hojii keessa nyaadhaa tiiktookii isattanii ani yeroo hundumaa isa macaafni jedhe sananii beeka maarti Filippis isa fura yeroo hundumaa gooftaatti gammada kanumaaf alla foon naqeetti. ani Filippiyoosa fura qofa beektamti. Ani garuu maaliin beeka beektaa irratti waan ta'eef rabbi. Nitti moo Isa dubbii hin beekachuu hin jenne nama dogoggorsi isa bakkaan kanaafan gammada siin jettu walumaa gala malee. ani garuu jechuudha iyyobbo qonnaa 5:21 yeroo hundumaa akkan gammadu na godha. Iyyoob 5:21 Iyyoob 8:21 hambaa kumraa jecha 3:17 hanga 19. Ammas akkatti kolfa duwwaa taatu arrabni kee sagalee gammachuu guddisee akka dhageessisu hin godha. Yommus warra si jibbanitti yeellootu uwwifama. Dunkaanni warra jallootaa sichi hin argamu. Ameen. Ameen. 5:21 sagaa nu dubbisa. Deema. Higa. 5:21 moobaayilii tuqaatii arrabaa jira in dhokfamtaa badiisa yommuu dhufu in sodaattu badiisa fi beelatti hin kofalteera. Beelatti akkatti sodaattu gosa bakkeetti waliin Hambaa kun boqonnaa 3 lakkoofsa 17 hanga 18 nu dubbisa. Kolfaa abboo dhugaa waaqayyo dhibba jiraanna malee kolfaa fataa'eedha amma jirtanii. Buutas guutuu. Gara lakki akkanaan Ani maal akka ta'e lakki barsiisa kan na jeeksisu dhiisaa Maartaadha. Maartaan akkanaan jette dhuftee karaa misa jira yeroo tiktoo kadhannu jeeqi naan jedha sitti immoo sobdee zira. Kanan sodaadha gaanis akkasiin sodaadha gaana. Sila kana majjannaan ollee dhaabatti. Nan badee somni waan inni nama godhutu argite hojii argamtaa boqonnaa 5 irratti. Maaltu ta'aa jira waaqayyo. Kolfaara dhugaa. Maaltu ta'ee jiru? Kolfaara. Guyyaan kolfaati. Galoo somni waan inni nama godhutu argite hojii argamtaa boqonnaa 5 irratti. Nan badee. Sapiraazii si godhe malee sobaan jiru. Sapiraazii. faarfannaan isin hafeera faarfannaa tokko duwwaan isin hafeera. Zamanuu Garuu dhuunfaa kan jechuudha. booddee immoo moobaayilii lama qabu kan jennu haadha manaa kootu jiraan isin hafeeraa malee moobaayilii lama hin qabu. Lama qabdi. Inni qabu Dani beeni. lama. Barsiisaa biqilaa gashaa kakkeen. Ameen. Apa baasuu kana caalmaa. Ani iyyuu jira. Ilaalaa eebba keessaniif guhuu eebba keessaniif. Tonkolii.
Bu'ee bageessanii Biraanu baga nagaan nu. Haalli bu'uura gurguruu galaanee. Nagaa keessan isheen Irraa Waaqayyo. galata waaqayyoo. jirtu. Jirru dhugaa. Jirra bire. Nagaadha miti noori. As geera. Yoona kan noori jedhu galgala. Guyyaadhaan. Noori jechuun maal guyyaa farkan hin qabu noori jechuun. Mana keessan hin beeku adeema. Wala barru biraan. Ani biqilaan jedhama kan abbaa koo daggafaadha maqaan akayyuu koo likkiidha. Likkii faayisaati. Amma torbaatti jedhu qabdu qamadha. Amma torbaatti. Biqilaa daggafaa likkii faayisaa. Haadha manaa tokkoo fi mucaa tokkoon qaba. Mana kiraayis qaba. Hin jenne amma dhumaatti hin jenne. No, wal baruun hin ta'u. Torba jedhaa. Torba. Maarta kanati maqaa kee amma torbaatti kanatti mattu yoo tarii ganaa heerumte ta'e ammati fakkeenyaa fi ganaa fuudha yoo ta'e torbaatti ni madda malee ani fuudheera kanaaf madda keessaa hin qabu. Oromoon amma torbaatti mata. Amma torbaatti kan himatuu fi akka carraa fira kan fuuneef ati immoo isa iyyuu karaa telegiraamii immoo maan telegiraamii irratti si arge Maarta. Manaaf jiru. What a generation. Waada kuyi. Sagantaa deemuu fi reemmasi. Gaawwal sagantaan deema bakka nami garuu fillee namni natti ergataa jira garuu maaliin godhaa bal'aati. Abenezerii geessu. Saba gooftaa lafa onaa irratti dhiibtanii deemuu feetu. Sa'aatii kudhanii kaasee karaa tiiktookii laabiin dabarsaati hordofaa yoo tiiktookii irra jiraatta. Caawa bakka nan galaan deema. Abenezer nagaan si yoo baay'ee. Garaa guuttattanii hundi tokko garuu. Maartii ati malumaan dirgoota. Daandii koo irratti sinifaa. Seerri kee inni qajeelaanii eeguudhaaf seera keessa qajeelaa eeguudhaaf nan kadhadhaa. Isattis nan jabaadhaa. Ani baay'ee dhiphadheeraa yaa Waaqayyoo akka dubbii keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyoo galata ani akka aarsaatti afaan kootiin jaalladhee siif dhi'eessuu fudhachuun sitti haa tolu. Wanta qajeelaa ta'ee si duratti fudhatames na barsiisi. Ameen. Ameen. Irra deebiin dogoggora dubbiftee fin jedhaadha tokkummaan badhoon. Dogoggora dubbiftee nan kakadhee jedha irra deebii nan kakadhee jedhamu nan kadhadhetteeti dubbiste. Dubbiin kee miila kootiif ibsaadha. Daandii koo irrattis in ifaa. Seera kee isa qajeelaa eeguudhaaf nan kakadhe oke. Isatti nan jabaadha. Ani baay'ee dhiphadheera. Yaa Waaqayyo akka dubbii keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo galata ani akka aarsaatti afaan kootiin jaalladhee siif dhi'eessuu fudhachuun sitti haa tolu. Wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatames na barsiisi. Haaleluyyaa. Ameen. Eebbifama. Maartaa akka itti nuuf sagalee waaqayyo. Mata dureen isaa maal ture? Mata dureen isaa iddoon kun iddoo itti daawwit kadhatudha. Qoy kabata farraan ilaala lakkoofsa meeqarree dhibbaatti sagalee irratti maal jedha bitaa dubbii waaqayyoo isa ulfina qaba. Maartaa kun lakkoofsa ani waa'ee nu tajaajiltoota mata dureen kee maal ture jechuun. Ani zimma deesse isaan deema daniifan dubbise. Waaqayyo si eebbisu Maartaa eebbifame. Laaloo nagaan si baay'atu akkam jirta? Ameen isinii bisa ta'u nagaa keessanii. Nagaa galata Jira galata waaqaa.
Nagaadha. Hello nagaadha. Galata Waaqayyoo jirtu sen. Jira galata Waaqayyoo akkam hojiin akkam. Wantu gaariidha gooftaan eebbifamu. Akkam isin bira. Gaarii argatu. Irraa fagaanne mini. Rakkoon qabu. Namummaadha wanta ta'eef rakkoon qabu. Maal jettu Yeroo tokko tokko nama wanta ta'eef rakkoon qabuun komatamu jilaa beeku. Maarta qoyin bayin. Lakki maal galtu mana isa. Maarta dhufeen karaa bisan jira asitti dawwal. Badhaasa. Oye, Biqilaa. Maanni ati maartaaniif ati leencallee qabdanii adurree wayii fa'aan qabdanii naan laattanii gifti. Maa inni kan koo naan laatu beektaa waan sirreessu ni beektaa hin laatu kan koo waan sirreeffamtu jira. Liftiin qabnu gosaa bakka qottanii fi deebii gabaabaa. Ati biyya keessan taa'i. Biyya keessa Haadha manaa koo wajji baraala. Ilaalaa. Gaasanii fa'aate baay'ee namatti toltu waa irraa bareeddu dhugaa. Ani beekaa barsiisa nagaasiifata obboleettii. Galoo beektatti. Har'an argee barsiisa dhugaa maatii keessan har'an argee haadha manaa keessan nagaasanii fa'aate. Dhugaa baagiraawundi suuraa isaanii irratti argeera guyyaa tokko illee nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u baga nagaan dhuftanii. Nagaa waaqayyo suniif haa baay'ee. Baay'ee wal irraa bareeddu dhugaa ayyaanuma gooftatti irra jira lacheen keesseera. Galatooma iseenaa poosteridha ishees. Iseenaa poosteridha beektaa. Ani barsaa waan maqaan itti duutin. Jalqabigaa kolfa geemmoo. Karaa wadurara. Galoo namni jechuudha biiftii of bira kaa'ee biiftii qabdu jedhee nama gaafate nama qormaata akkasii yaadde beektaa. Itti ergaadha kun itti ergaa. Nagaadha kan maaltu na dargee waa hojjedhu Waan tokko si dabarsaa irratti. waan darbe nagaa biqo. Numa bahuudhaaf jedhamu dhufteen bakka haati manaa koo kana fakkaatti mini moomaa jettee. Waaw. Inni gooftaa waliif kenne namichi addaamii fi waan namichi. Warruma lafee cinaachaa keenya keessaa baan arganne nuyi. Cinaacha koo keessa baate waaqoon dhukkubsate. Laga tokko waraabaman jedha. Oromoon. Ani isaan kana tokkummaa argitu fuulli isaanii obbo lama fakkaatu dhugaa. Tokkummaa masii lama laloo maartaa kalli waliin dubbisu ani kee. Lalo nagaa mana gaafattu kaartee baatu kibirii qabu. Astuu kosilas waamaan ollee atu hojiirra jira. Samoona kana biizi mee samoona kana maaltu biizi godhee nummoo hojiirra jiru kunoo wayyaa dachaa saara. Viizaa rukutaan jirta warra Kanaadaa deemaniif deemta. Astuu akka ati na cufte kana jechuudha. Silaa shiroon Itoophiyaa argamte waggaa 7 geessee. Ruuziin nu cufin. Ruuzii iyyuu miti dhiisas. Niskaffiin Ruuzii. TikTokii maa lubbuu keetii silaa duuti kan si cufin. Maartaan rafuu barbaadaa jirti waan ta'eef maartaan natti eeraftu galoo fi asteer immoo dhabaatti mana banadhaati.
Ani waldaanna qayyarama maankatan sabii Tole sirbanaa Dhugaadha. kanaa ta'u. Inni sin golfisiisa. Waaqayyo si wajjiniira ta'u nama Waaqayyo deema ijoolleen keenya kun yeroo namaa kennu hin beekani. Astu. Barsiisa waaqayyo isinii wajjina ta'u isin duraa darbu. Takka barsiisa ifatina takka seda astu ko maiki ke bani wa in badde sterena si. Ai. In badde si asu badde. Ciao. Tartiila sagantaa Anis nan deema madaamin kiyya madhufuu geessa. Tartiila sagantaa qabdu waaree booda Sagantaan qabam sagalitti galuun qaba beektaa jalqabee totaalii jalqabee sagantaan hanga dhaqee bantaa jira malee. Nagaan naqaa waaqayyo isinii wajjina ta'u. Ameen. Ciao. Bye. Ijoolleen kun oduun quuftu.